Yooyyaa, nageenyi badhaadha. Kun Aanolee Online Marketingidha. Aanolee Online Marketing like, share, subscribe godhaatii nu jajjabeessaa. Kun sagantaa Aanolee Online Marketingiti. Hedduu mimmiidhagaa ta'an marga Aanolee Online Market irraa kallattiidhaan argattan. Keessaayyuu majlisiiwwan babbareedoo biyyoota arabaa hedduu keessatti hawwaa ture Oromiyaa keessatti kallattiidhaan kan qabatee isiniif dhiyaatee jiru Aanolee Online Market. Marga gara Telegiraama keenyaatiin kallattiidhaan nu qunnamuu yoo barbaaddan, liinkii armaan gadii kana cuqaasuudhaan kallattiidhaan miseensa Aanolee Online Market ta'uu dandeessan. Lakkoofsa bilbilaa keenya 25 19 45 17 28 duwwaa duwwaa duwwaa. Marreega lakkoofsa keenya kan armaan gadii kana yoo bilbiltan, akkasumas gara Telegiraamaatiin liinkii kana yoo tuqxan, kallattiidhaan Aanolee Online Market argachuu dandeessan. Lakkoofsi keenya amma sirra deebinee isin dubbifna: 25 19 45 17 28 duwwaa duwwaa. Aanolee Online Market meeshaalee tajaajila hawaasummaa kanneen mana keessa itti fayyadaman, miidhagummaa Oromiyaa kan calaqqisiisan, aadaa, duudhaa, safuu hawaasa. Yooyyaa, nageenyi badhaadha. Kun Aanolee Online Marketingidha. Aanolee Online Marketing like, share, subscribe godhaatii nu jajjabeessaa. Kun sagantaa Aanolee Online Marketingiti.